Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota chaanala keenya Boonsaa TV warri taatan hundi keessanuu, arraan tana waa'ee gaafii fi deebii innillee waan fedhe na gaafata, anillee waan fedhen isa gaafadhaa jechuudha. Walii deebisuudhaaf asirra qophoofnee jirra. Waa'ee jaalalaati gaa. Nutis waa'ee jaalalaa ni beeknaa bar. Isinuma bichaa beeka. Ni beeka. Kunuu ni beeka. Anis ni beeka. Namni hundi waa'ee jaalalaa ni beeka. Waa'ee jaalala ta'a akkamii jaalatun. Sanirraa na gaafatu deema gaa. Siin gaafadhaa jee tarraa asirratti argame. Mee na gaafadhu waan fedhe sumaafin shaa godhee deebisa. Anilleen ta'a ajaa'iba tanaan sitti dha yoo beekte. Ayyee, ati takkaa jaalalti si qabdee ni beekti? Eh? Takkaa jaalalti si Jaalalti na qabdee? qabde kaa'ee. Ata akkam fa'a? Ta'a akkam jaalalti akka qabdi? Jaalala jechuun waan bareedduu, dhumbullee, shaashaa, waan akka hogguu kan laalte fatalaq jeetu takka boo. Hayi. Hogguu kan laalte. Dhalaa akkam fa'aa irraa si qabde mee? Eh? Dhalaa akkam fa'aa irraa si qabde? Dhalaa babbareedduu, Miidhagduu. Miidhagduu, qalloo, furdollee tan ta'in, gabbattullee tan ta'in, talikkitti akkanatti bakki tun achi guddatu osoo hin ta'in. Jiddu jireessa gartee sanirraa na qabdi. Malee gabbattuu waffar waan hangana gaasan sanirraa na qabdi jechuudha. Waan bareedduu laala hogguu kan Bareeddu. laala. Ta bareeddu san sanirraa na qabdi. Allah. Jaalalti sanirraa na qabdi jechuudha. Dhalaa si jaalattu ni qabda ati imma? Dhalaa na jaalattu. Akkam? Tana jaalattu hedduu jira. Akkam ni beekta akka isaan si jaalattu? Akka isiin itti na jaalattu. Een hin beeka. Mee akkam beekta? Dhalaa ija jaalalaatiin na laaltuu fi dhalaa ija nagaatiin na laaltu addaan hin beeka. Ta ija jaalalaa ta ija jaalalaatiin hogguu na laaltu akkanumatti ilaalee beekaa iyyuu sirra. Akkanuma immoo? Akkanumatti. Allah. Ija jaalalaa hogguu ija jaalalaatiin si laaltu laa suuta. La. Akkana jejjetti. Si biraas deemuu hin Namni beeku. sun sana jaalattee ittiin beekaa jechuudha. Akkasi beekta. Ammoo ta nagaan na laaltu jettee na laalti. Akkana na laalti. Akkana si laalti. Ija jaalalaatiin nama laaltu beekta, atuu ni beekta. Atu walumaa galattu tana jaalatte ijuma siirraa hin laalee beeka. Akka Hogguun dhalaa hogguu na jaalatte ijuma isiin na laaltu irraa hin beeka. Ta nan jaalatiin immoo ta ana ani hin taaneef ijuma siirraan akka laalee beeka. Iyyuma laaltee moo? Ijuma irraa hin laalee beeka. Malee hundi akka hundi na jaalatti jettee hin deemin ati. Yoo akkasii deemu taate dhalaan hundi sin jaalattu. Nan jaalattu? Atoo mee ta akkam feete dhala? Ammoo. Diimtu moo gurraatti moo An dhalaa- jaalattiidha moo ta akkam feete? An dhalaa diimtuma taate tanummaa namni jala deemu hundi anumaaf taateen siin jedhe. Awwa ta taati yoo. Ta namni hundi jala deemu? Ta namni hundi fedhu. Allah. Hee, sanis sii ta'a? An dhalaa laallachuu illee hin beeku. Hee. Dhalaa funyaan qabdii fi arraba maarree yan tanaas hin beeku. Arraba? Arraba eessa laallata? Hin beeku, numa laallatan nu jetti ijoolleen. Ati akkanuma laalteetuma diimtuu taanaan? Fuudhan. Diimtuu taanaan numa fuudha? Numaan fuudha. Diimtuu taanaan numa jaalata? Malee waan ta biraa ta'u maal maal laalan uummanni irraa? Uummanni maalitti hin beeka boo, ijaa miilla kunis akkana jejjeu laale firraa naan jedhe. Ammaa soo ta biraa maal irraa laalan fuula sii irraa? Funyaan kana faa laalan. Funyaan kana faa laalan? Ati laaltu duuba? Hin laaluun. Maaliif? An diimtuu taanaan uummaa bakka. Diimtuu taanaan sumaa taate? Anumaa taate. Jaluma deemte? Jalumaan deemu. Aboo, ati nummaa irraa hoo gabaabsite. Hayyee gaa, hordoftoota keenya gaa, mucaa kana waan inni fedhu, dhala akka inni fedhu isin himee jira. Anilleen isin himee yeetiin abdii qaba. Hanga sagantaa jaalalaa biraatti walitti deebinutti nagaan nuuf tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.